hello. Aboo laayivii kanallee dhiisnee turrellee garuu wanni kenna kun dhiisanillee nama dhiisa. Namni akka kiyyaa guyyaa 3-4 fi waan dubbatu wallaalee yaanni jalaa badee dubbachuufis rakkatee waan jedhu wallaalee afaan qabatee taa'ee jira laata yaa Rabbi. Yaa Oromoo. Yaa Arsii keessattuu kee ajaa'ibu. Oromoo keessaallee Arsii kan kee ajaa'ibu dhugaa sikkoo mandu kan kee ajaa'ibu. Zamana maraa beekaa keessa jala ajjeesan hayyuu keessa jala hidhan. Amma wanni ni asirratti akka bahee dubbadhu na godhe tokko waan sheekni wayii jedhu dhaga'ee ajaa'iba Rabbiitti waa'ee masikkoo mandoo kana. Sikkoo mandoo beekaa isaallee yoo ajjeesan galtee awwaalattee Rabbi sin haa sabbarsiisu sabrii Rabbi sin haa kennu jettee galtee teetti. Goota isaallee yoo hidhan Rabbi isa haa baasu Allah Rabbi isa haa baasu jettee galtee teetti. Kan waliin wajjattullee diina iseeti fakkeenyaaf Arsii PP kadhaabee hadha maqaatti godhee akkana afaan bantee dubbattu PP'n akka hafuura baafattu ka godhe Arsii maaliif wal kijibnaa sikkoo mandu ka jalatti dachaatee hafuura itti hortee haga san akka lubbuun keessaan baane qabdee jette Arsii sikkoo mandoo wala badduu tana. Arsiin sikkoo manda an Oromoo biraa hin tuqullee hin barbaadu maaliif jenna Oromoon biraa waan itti jiru argaa jira. Oromoon Wallaggaa waggaa 3 irraa jalqabee woboo isaa jabeeffatee cinaa dhaabbatee lolachaa jira. Oromoon Booranaaf Gujii akkasumatti uf jabeessee woboo cinaa dhaabbatee lolachaa jira diina ofirraa tumaara. Oromoon Harargees akkasuma hojjechaa jira naannoo ofiititti. Oromoon Walloos akkasitti jira. Oromoon Arsii sikkoo mandoo ka jedhamu kun kan yeroo maraa acabaccabu jala deemu sangaa guuruu 5,000 maallaqa as kenni guuruu 5,000 nafxanyaa sirna Minilik hin himata malee sirna Minilik na ajjeesee akkanna godhee akaakayyuu abaabayyuu kiyya na jalaa fixee hidhee jedhee himata malee kan waliin dhaabbatee hojjetullee isa. Harma muraa fi harka muraa aanolee hin himata malee sikkoo mandoo jechuun sikkoo mandoon anuma tokko. Hin himata malee akkanna godhee akkanna jala ajjeesee harma muree haali muree jedhee dubbata malee gadi bahee ofirraa lolee kasilaa utuu walii galee hadha hafuura itti kute hafuura keessaa kutu ka jala deemee PPs ka qallabu isa. Bara Yahadigis ka jala deemee bitamtuun isa ka isa keessaa bahee. Bara Dargis isa, bara Minilikis isa. Bara hundaa Arsii makana bakka kawaa hundaa hafuura itti godhama kunoo taayya danda'a Arsii sikkoo mandoo sigga himaa dhagaye taayya danda'a waan jedhe sheekoo waa'ee Minilikii harma nu muree harma si buree akkas jettanii odeessitan kana isin jalaa haqee siidaa dhaabnaa fi Minilikii jazaanu ole malee homaan hin goone sheekoo isin barreessitan kana hin haqna jedhe garuu ka PP hadha harka dhaween Arsii PP Oromoo waliin ooltan isin gahima isin barreessa ka isin hin galle sikkoo mandu. I'm very serious yoo akkana jedhu haga gubadhe yaala. Guyyaa 4 dubbachuu hin dandeenye guyyaa Abdul Jabbar Hussein du'e jedhanii ajjeefame jedhanii dubbachuu hafuura baafachuu dadhabe garaan na gubate isin irratti har'a ammoo PP ka deeggarus Arsii waraanaa fi maallaqa gagguura horii guura maali gagguura qotiyyoo 5,000 sangaa 50 kenne Arsiin lixaa hadha beela keessa jirti ollaa ofii quban qabu
ollaa ofii gaban qabu. Garuu mootummaa hundaa ka ijaaru isa ka jalqabu isa mootummaa inni ijaaru duubi'ee isumatti hojjeta. Isuma ajjeesa. Isuma keessaa nama jabaa tokko yoo afaan qabate yoo ka dubbatu ta'e yoo nama gurbeessee waa hojjetu ta'e keessaa fudhatee biyyoo itti dabala. Ergasii nama du'e san nama ajjeefame san immoo fuulee dhaabanne ebaluu kiyya hin du'e malee waa takka gumaa baafachuu onnachuu. Ani maali gizee mara kana jala ajjeesan ijoollee tiyya jedhee arsiin kun gumaa baafachuu ka jedhu onnachuu xiiqii qabaachuu ka jedhu hin beeku. Fanxoon sirra haa ba'u konka'anuyyuu arsiin kun arsii gizee maraa mootummaa jettee jala deemtee maallaqa guurtee lubbuutti gootee jiraacheeftu. Piippi makana ka jiraachisaa jiru amma arsi ka jala deemtee shaqoxee jala guurtee tiniini mootummaa kenna maalii yoo kenna ka jettu arsi tokkoyyuu jala hin jiru jalaa galeera. Ishee mandoo sikko bar warra goota horatee warra goota horatee warra miniliki waliin dhaabbatee tiniin lolaa ture cabsuu dadhabee harka 8tti deebi'e. Jaarraa abbaa gadaa Haayile Sillaasee waliin wallolaa ture. Bara wayyaanee warra nadhii gammadaa fa'a itti dhabne Jamaan Roobalee fa'a itti dhabne meeqa itti dhabne bar. Arsiin sikkoo mandoo kun bara maraa bitamtuun nu keessa guddattee kenna nyaattee kennaan guddisnee lafatti kenninee dhaabbadhu jennee guddifachaa ofi guurree. Kun hunduu nutti as deebi'e amma kan yeroo ilmi kan keessa jala ajjeefamu yeroo jeegni kee ajjeefamu yeroo jeegni kee hidhamu yeroo beekan kan keessa jala ajjeefamu qabattee afaan awwaaltee galtee teessaa. Obboleessa keetti dabalame deemii Oromoodha. Deemiitii obboleessa keetti dabali deemii Baalee dhaqi hin jira caakkaan deemii Wallagga dhaqi deemii Walloo dhaqi deemii Gujii dhaqi. Waraani diina ofirraa qoladhu bakka maali kana caalaa maal eegda amma immoo wannan like abaa'ooni TPLF walii galee ka jedhee komantii illee miiliyoona kennu fokkata arsii kana ana dabalate haa walii galu istirateejii walii galee uummata kana bilisoomsa waan itti amane hin godha yoo jedhe haa godhu ati waan ofii godhuu dandeettu godhi malee maaltu si galche waa'ee OLF yookaan waa'ee WBO maaltu si galche. Duraayyuu shororkeessaa jedhamee irratti murtaa'ee jiran turre haadha abbaa fedhe waliin shororkeessaa jedhame walii galee ummata kiyya bilisoomsaa itti amanee jira jedhee istirateejii baafatee yoo si galche maaltu si galchee diinan turre piippiin kuni mallasaa jala deemeetiniin arraabaan turre namichi keessanii abiyyiin jettanii talaalaakiin turre zamana san ijoollee qeerroo Oromoo eenyu ficcisiisaa gahe iinsaa keessan turre informeeshinii iimeelii namaa haak gochaa dabarsaan turre hadha mootummaan keessan eessa turre zamana san haaraa isinii as ba'e caakkaa dhufe waraana keessaa dhufe Oromoo keessaa bosona keessaa asii ba'ee mootummaa sii ta'e yeroo sanis ergamtuu ture. Har'a ergamtuun suni gara kaanii deebi'ee warra soddaatii ergama jechuudha. Mallasuma waliin ture. Iimeelii namaa haak godhaa ture. Information mistira namaa ka guuree isa kennee beekaa Oromoo hayyuu Oromoo ka biyyaa baqachiise ka ajjeesise ka mana buqqaasise isan turre har'a. Piippiin jettan har'a ka maqaa jijjiirateetiin OPDO kaleessaati miti. Isaan miti har'a isaanii miti kanarra as deebi'ee PP walii galee WBOni shororkeessaa walii galee TPLF walii galee akkan ta'e jettee ka haasoftu kaleessa TPLF waliin hojjetaan turre isinin ijaarre isaan kaleessa isin afaan keessaniin abaa irraa ummata Oromooti ka'aanu OPDOtis ka'aanu TPLF jechaa hin turre afaan keessaniin. Hada TPLF maal ta'e abbaa keessan salphina abbaa nama guddise jalaa bahanii waan biraa fakkeessu WBO good job tarsiimoo qabdu akkana baasa jettee itti amanteen abbaa feete waliin hojjedhu diina kiyyaa fira kiyyaa san hundi kennaa hin beekaman maka Oromooti diina kiyyaa fira kiyya
diinni diina kennaa fira kenna maaliif jennaan TPLF diina abiyyiiti abiyyi nuuf diina bara abiyyi waa hedduu dhabne oromummaan kun mataa gannu cabse mataa ol qabannee miira nu keessa ajjeese bara maraa beeka kenna keessa guuraa hidhu ajjeesu mataa dhahanii bakka hin taane gatu salphisu akka sareetti ajjeesu mataa keessa wayyoo Abdul Jabbar anaa nyaatu jeegna kiyya ka walla haxxii lafarra deemtu haxxii dhugaan akkana miilaan deemtu dhugaan bara abiyyi dhabamti Haacaaluun dhugaa usuu lafa deemu usuu miilaan deemu bara abiyyi dhabame Jawaariin hidhame jeegne kun immoo dhugaan seerri haqni lafarra deemu isa mataa keessa dhahanii ajjeesanii waraananii qilee koshaa keessatti kosii keessa gatan kun hundinuu Oromoo mataa gadi qabachiisuuf Oromoo xinsammuu isaa tuquuf kana piipiin kaadireen jala teettee Oromoo sikkoo mandoo ofiin jettu kaadireen sikkoo mandoo ofiin jettu tamaqaa sikkoo mandoo dhahatti arsi ofiin jettu usuu taayyeen achi taa'ee isaan jala isaan irra barreessu girrisaa jedha yookaan sheekoo minilikii jedha waan barbaade isaan irra barreessaa isaanii wajjin haasaa isaan immoo jalaa harka dhahaniif piipi badhaadhinaa biltsiginnaan keessanii qaraa dhume bilginnaadha malee makaanuu biltsiginnaa miti hin jiru dhumatee jira ammuma ta'etti illee taatu hafuura itti qofti tajalaan deemtu arsiitan piipi arsiidha kun qocattu abbaa garaa qocattu waan argite takka ofi guurtu Rabbummaan nu agarsiisu bakka isin dhattan gaafa namtichi kun qileettare attamitti bara isin Oromootu biyya bulchaana nuti Oromoo qabsoofna jettani hin raftammoo hin mugdammoo maal taataniiti doktorri kenna profeesarri kenna beekaan kenna hayyuun seeraa wanni martinu jalaa qocamaa egaa isin Oromoof hojjetaarra jettani maaliif kan eeguu dadhabda usuusin gagguura abbaa qabeenya hin ajjeestan beekaa hin ajjeestan wallaalaa hin ajjeestan dargaggeessa hin ajjeestan samoodii kana immoo qeerroo jechuu jalqabdan qeerroon kan isin cirattanii kaan biyyo galchitanii kaan biyya ariitanii kaan maallaqaan bittansanii kan haasoftani kun usuu isin baqatu isin jalaa dheessu galaana Meeditiraaniyaanii fi what do you call it Indian Ocean gara hin qaxxaamura jedhee galaana keessatti irbaata qurxummii ta'u sanii qeerroon isin hadha haasa'aa turtan isin bar yaa ummata mandoo sikkoo please maalumaaf yeroo hundaa awwaalachaa sabrima walii rabbi sabrii isin yaa godhu I hate the word rip kajaramu tokko immoo rest in peace yes Rabbu rest in peace godhaafi nuti garuu yeroo hundaa rip onni keessatti nukan olin kaan maal ummanni kun yeroo hunda ajjeefu jalaa qocamu dhugaa rabbi seenaan ummata gurraachaa Ameerikaatii fi seenaa ummata Oromoo akkanuma wal nafakkaata dhugaa rabbi ijoolleen ummata Oromoo ijoolleen saba Oromoo abbaa malee guddatti niitiin abbaa manaa malee ganama bar qursii nyaachistee ciree nyaachistee nagaan oolii galii jettee manaa baastee galgala reeffitti galgala bar kunoo si ajjeefameera kootu raqa keessaa koshaa keessaa qocadhu jedhanii ni bar akkam nama dhukkubsa duuti gizee maraa inuma boonna kenna imimmaan hin qooru dhugaatan sammuun kenna kun maraate baqa sammuun kenna kun sirri hiyyaadu waa irraanfanna hin lolla aggressive ta'an akka hawaasattuu badaa jirra akka nama tokko qofaatii miti sammuun kenna jeeqamee jira stressin nu fudhatee jira kanarraa kaka'e qaamni kenna horooroodha dhukkubaaf saaxilamna dhiibbaa dhiigaa sukkaaraa maalii kunniin maal jette haati mana Abdul Jabbar kaleessa
yaaduma ummata kanarraa kaka'e dhukkubsatuma ummata kanarraa kaka'e cinqii ummata kanarraa kaka'e stressii sanirraa kaka'e dhiibbaa dhigaatii fi sukkaara godhate Abdul Jabbar jette hundi kennaa san ijjirra bar. We don't know what the hormones doing to us. Hormoniin kenna ka qaamni kenna yeroo cinqii maddisiisu sun maal akka qaama keenya irratti sammuu keenya irra fidaa jiru hin beennu bar usuu beenne bar. Maal abboo amantaan illee yoo lolatte shahiida yoo taate jannata galta. Akka ilma namaa tokko akka warra gootaa tokkotti immoo yoo lolatte bilisa baatee walabummaa keetiin jiraatta. Ummanni yeroo hunda booyaa bichaa jiraatu kakka sikkoo mandoona garree kun gadi bahee yoo obboleessi jalaa ajjeefame bosona galee guma obboleessa isaa baafata bar. Why us? Rabbi haaraaramuuf maatii jajjabina haa kennu maatii jajjab. Only this the word we can say. Maal dargaggeessi kenna yoo qe'ee jiraattanii bilchiginnaan usin fixaarti kaan yookaan qe'ee isin ariiti yookaan mataa keessa isin dhoftee isin ajjeesti deemaa wobootti dabalamaa bilisummaan dhiyaataa jiraatti isinii eenyu isinii du'ee boru bilisummaa isinii kenna itti hirmaadha keessatti. I'm approving this message today. Har'a approve godhaa jira. Wanni jedhaa jiru deemaa wobootti dabalamaa. Naannoo keessanitti waliin dhaabbadhaa lolaa bilisummaa biyya keessanii gaabsan waliin dhadhamtanii namni isiniif je'ee wallorraa ka'ee arsiidhaaf du'eetiniin bilisummaa mana isinii fidu hin jiru. Namni Oromoon Wallaggarraa ka'ee lolee arsii bilisoomsee mana isinii fidu hin jiru. Oromoo Harargeerraa ka'ee dhufee siif lolee sikkoo mandoof loleetiniin bilisummaa balbala sii fidu hin jiru. Wal qarqaaranii waliin hojjetanii bilisummaa qixa argatanii qixa dhadhamatan malee gama tokkorraa qofa eegaa gama tokko qofaan bilisummaan dhuftu never hin jirtu. Never. Yoo dhuftes qixaa miti qixa namatti mi'ooftu. Wanni ofii lolattee argattee fi kan namni sii kenne tokko miti. Mi'aa isaas hin beektu. Itti dabalama. Warri PP jaldeemtu namoonni an beeku ka isinii qaanfadhu. Dhugaa please and is a shame on you. I do respect you. Isin kabaja ture, isin jaaladha ture. Warri waa'ee amma keessa wal fakkaataa wal barbaadaa bidhaan jettanii haasoftan keessattuu warri sikkoo mandoo afaan keessa qabadha. Is nama jibbisiisa. Namicha tortoraa ajaa kana wajjin hin tortorina. Just keep quiet. Zim jedhaa laala. Biddeenaaf ijoollee guddifattanii naaf gala. Zim jedhaa laala. Hin dubbatina kana hin haasa'ina fokkata. Woboon yes. Woboon miti TPLF warra maatiin isaanii jalatti warra haqa dhabee dubartiin jala gudeedamtee jalatti ajjeefamtee inhuman treatmentin irratti ta'ee miti ka fedhe wajjiin haa wajjatee ummata isaatii haa qabsaa'u. Gargaara bira dhaabbadhaa galaa kennaa fi itti makama. Malee seexana mina gabba seexana miti waan fedhetti yoo makame. Waan fedhetti duri shororkeessa jettee harka cabacabdee namichi maraattichi harka isin cabseessee itti duri irraa baatanii nisneere yoo dandeettan lolaati cabsaaree akka jettan san never woboo cabsuu hin dandeettan. Waggaa 3 guutuu yaaltanii. I do salute you. Salute sigur akumsa diriba jalmarro dhugaa rabbi. I salute you. Gaafa nuti marri warri marti namni hundi harka acabacabee abiyyi becbecbece jenne nope jette. Nuti tiksee hoolaati miti karaarraa oofanii nun galchan jette. I do salute you. Kabajaasiif kenna. Namni tokko yaada addaa qabaate gaafsani nu hunduu si hamachaa turre nu hunduu nageenya barbaadu maal siin jechaa turre. Ati abbaa dhugaa siif galchineera baga hafte. Baga akka nu tanan ta'in. Baga nama achi ejjatee deebi'uun ta'in.
agarre gaa waan ati gaafsan diddeef mirgaan gali milkaahi bakka geettetti milkiin gali dhugaa waan danda'een in gargaara wobo in gargaara garaan karaan biraa hin jirnu nutti fakkaatee karaa nagaa no more karaa nagaa jedhamu hin jiru nagaa abiyyi maraataatu balleesse maraatuun qara nagaa maal beetti miti nagaa abiyyatu balleesse nagaan biyyattu hin jirtu addunyaanu Itoophiyaan akkam nagaan qabne hin beeyti addunyaan guutuun the whole the entire world the entire nation in the world hin beekani Ethiopia yoo jettee amma bakka tokko oh that country maqaa fokkata repisti ka dubartii gudeedu ka ajjeesu ka akkana godhu maali ka qaama saalaa dubartiitti dhagaa guuru sani ka akkasii ja Ethiopia is so horari amma addunyaan ije horariitti ilaalti dhugaa rabbi Ethiopia yoo jenne himachuu yoo dhiisneera nuti karaa Oromia shall be free nuti Oromoota bakka immoo nu kabajanii Oromummaa keessaniin afaan keessaniin aadaa keessaniin waan keessaniin sirna gadaa keessaniin nu waliin taanee jiraanna jedhee nama nu gaafatu nama waliin kabanyee karaa tokko deemna nuun jedhu nama nu kabaje immoo waliin hojjechuuf readyidha qophiidha maaliif jennaan jibriinu wal gargaartee arba hiitii waan jedhaniif TPLF miti TPLF OPDO irra jazaa ummata Oromoo irraa qaba OPDO dhugaa rabbi yoo isin himne OPDO bada kadhattuun haati garaa abbaa garaa dheengaddas haddas ummata Oromoo kafichisiisaa turte gaafa sanis ergamtuu taate ebalu mana san keessa jira qawwee qaba weennu waliin qunnamtii qaba abaa waliin kana qaba jettee ka tokkomte balbala akka saree halkan guyyaayyuu naman tokkomtu bar halkan waan abbaa kiyya godhan beekan I know what they did to my dad halkan yoo namni rafe akka saree halkan deemti akka waraabessaa sareen hinduutti malee adaa saree halkan deemti akka waraabessaa dhokattee mana namaatti agarsiisti karaa agarsiisti I know what they have been doing to my father OPDO yeroo sanillee waraabessa halkanii amma waraabessa guyyaa taate gizee hundaa bakka akkuma maali jedhanii kan gogaa jijjiiratu tokko what they call it gaararra gizee hundaa gaararra gogama jijjiiratte kan illee fakkaatti kan OPDO ma ajooftu tan abii gizee meeqa gogaa jijjiire OPDO irraa ODP baaliyyoo godhee ODP irraa PP godhee PP irraa amma immoo gara gadal gibaatti seenaadha I don't know there is no more PP or bisigna or badhaadhinna kana booda maqaa bareedaa fuudhee badhaadhinna ka jedhu maqaa bareedaa fuudhee waan hin taane erge ana garuu wanni isaa hundinuu faalla intalli takka kaleessa maal jette I always take whatever Abi say the opposite of it jette maali jette wanni inni jedhu yeroo hunda opposite isaa faallaa isaa fudhadha malee wanni inni jedhu hundi faallaa malee ka dhugaatii miti jette dhugaa rabbi dal badhaadhina jedhee ummanni beelaan dhumaara usun namni badhaadhe maallaqni baankii hin jiru hiyyummaan akkas qaala'insi jiru samii gubbaa gor namni akkamitti jiraata maal kana badhaadhinni is this badhaadhinna really badhaadhinni kana qaala'insi jiru kun namni hin booye biyyatti bilbilaan booyichuma kana dhageetta horar dhugaa rabbi akkan taane buddeenni birri 12 galee xaafiin 6 galte maaliin akkas ta'e shiroon akkas ta'e shunkurtiin maali akkas ta'e timaatimii manni biyya sanii qaraa timaatimii maaf shunkurtiin jiraata shiroo sadiin tun jalaa qaalofte shiroo shunkurtii timaatimii sadiin tunuyyuu qaraa jalaa baate xaafii buddeena sanii qamadii mishingaa waliin naqan akkamitti jiraata badhaadhinni kana faalla hin dhiisnas jennee dhugaa like waama Oromoo kanaayyuu haasa'umaayyuu dhiisnuu hunda kennattu haasaa gubanne
yoo jennu immoo nu keessaa belbelti nun dhiistu haati xiyyaa biyyatti rakkataa waan nyaattu dhabaa asii an harkanii guyyaa overtime hojjetaa lubbuu xiyya jala dabarsaa kan itti darbu saniin isii jiraachisaa hin dubbatini ati mekdaanoo nyaattee akkas taate jedhee siqqaaqa piipiin afaan konfaa. Anatu haadha xiyya jiraachisaa jira biyya tana taa'ee. Ummanni baay'een akkas ummanni Oromoo baay'een ummanni Itoophiyaa baay'een biyya ormaa ta'anii waan isaanii afaan ofii jala dabarsatanii biyya erganiin jiraataa jiranii hadha to be honest let me tell you akkamittiin dubbanne gaafa haati xiyya rakkattu an biyya ormaa ta'ee warri diaspora kanatu waa hunda balleessee manzatata jettani sababa kenna hadha bishaan afaan qicatanii bulaa jiru warri biyya sanii sababa rabbi achi nu baaseef silaa jiruu taatu doolaaraan jiraataa jiru achi teettanii Ameerikaan akkasii Ameerikaaf jiraataa jira ummanni biyya sanii utuu Ameerikaan hin jiraanne maallaqa takkatti eessaa isinit darban yoo tana wal nyaanne wal finneeyyu thanks to America Ameerikaan carraa nu kennitee gara feetee nu baqannee nu fudhattee as nu keettee nagaan jiraadha jette asin nagaan jiraanne isinis gargaaraa jirra. You don't know that. Abo an nama pipi keessattuu nama si komandoo bitamaa garaa kana pipi jala taa'ee biyya kanallee taa'ee pipi jala taa'ee jedhu kana ni jibbisiise dhugaa rabbi. Why you become blind? Nama addunyaan irratti farrade nama namni marti jibbe akkamii ati jaalatta? Waanummaan isaa tokkochi. Ani abiyyi gaafni nagaye ak jedhee gattufe ofirraa baase gaafa utuu inni jirutu mootummaa Itoophiyaa mootummaa Oromoodhaan jedhe Oromoo usuun jedhee usuu haasa'u gaafa Haacaaluun sirna isaa jala ajjeefame san garaan kee gaafa Jawaar hidhame garaan si qat jedhee irraa na bahe hin jiru ka fakkeessu bicha Oromoon warri sikkoo mandoo kun isaan nutu bar warra sikkootuma mootummaa maraa yuutubee deeman dhiyoo tana makalaakaaf maallaqa kennaa sangaa kennaa jennaan ka hadha Arsiin lixaa beelaan dhumaa jiru. Arsiin lixaa keessatti nama 40,000tu beela'ee jedhanii recently dhiyoo tana kaleessa. Ka Arsiin beelaan dhumaa jiru obboleessi isaa beelaan manatti beelaan dhumataa jiru inni immoo sangaa 50,000 guuree qamadii guuree galaa makalaakayaa kenna. Makalaakayaa eenyuun waraan? Eenyuuf lolaara? Warra risteetii fi risteen as mallisaalla warra jedhuufi. Oromoof qabsaayaara. Oromoo. Tigreen karaa akkoo kolatti shaanxaa ofii marattee peestaalii ofii qabattee Tigraay galte waggaa 3 nadhaa. Achin nadhiisaa jette. Oromoollee hin tuqan jenne. Oromoo ajjeesa hin jenne. Warra risteetii fi warra bahee loluufi. Arsiin kiyya kaasee komandoon kiyya sangaa guura qamadii guura garbuu guura galaa kenna wayyo kaadirima piipii tana dhugaa namnummaa nafan qabu hin dhabame Oromoo Arsii keessa obboleessa kiyya maan ta'ini namuma tokkocha afaan isaa cuqqaalan hin jiru ka ganda keessa deemee kana guursisu. Ka utubu makalaakaan Itoophiyaa ka ummata kas dubartii haadha isaa intala isaa finna isaa obboleettii isaa daffaru makalaakaan Itoophiyaa ka jiran. Kanaaf maallaqa guuranii kanaafi kana gargaaranii sangaa itti guuranii. So pissed off. An walumaa galatti kana gubee dhugaa emotional ta'ee I don't know what to say sammuu kiyyas walitti qabachuu dadhabee. Na gube ajjecha abbaa seeraa Abduu Jabbaar Hussein barbarra wayyaaneen ajjeefamne hin sodaachifama malee hin doorsifama malee bara saniin ajjeefamne bar Abduu Jabbaar nagaan jiraata namni tokko tiisisa balicharraan kaasne barbara wayyaanee bara mootummaa Oromooti jettanii kijibdoota har'ammoo duuti obboleessa keessanii Abduu Jabbaar garaa isin nyaachuu diddee
bada kijibdoota sikkoo mandoo piipii warra piipii jala deemtu duuti obboleessa keetii abbaa haqaa haqni lafarra deemu garaasi nyaachuu diddee waa'ee walta'umsa wobootiif TPLF na haasofta. Shame on you. Dhiigni kan kee achitti hiddi kee cite. Dhiigni kan kee haqni kan kee lisi afotti lola'ee dhiigni isaas du'a saree ajjeesanii kosii keessatti gatanii. Ati immoo kana haasoftu waa'ee woboo fi TPLF walii galuu isii sani bakka irraa naa xibaarta. San beetta waa'ee sanii haasofta. Obboleessi kiyya hin du'e haqni isaa haa bahu hin jenne. Obboleessi kiyya maaliif akka sareetti ajjeefame? Dhuguma moota rabbiitu itti dhufee duuti tama rabbiiti. Dhugamoo akkuma jedhanii dhibee sukkaaraa jedhanii kijibattu ajjeese moo bakka sani akka midhagamee eessaan garas deemee silaa garas hin deemee hin beeku jedhame. How he got there? Akkamitti garas dhaqee achitti du'e jettee dhiigni obboleessa keetii garaas hin nyaate gaafachuu dhiistee ka haasoftu obboleessi kan kee hadni keessi jalaa dhukkubsatee qaamni kee tokko citee lafarra bu'ee qaama kee dhiigaa deemuun ati waan biraa haasofta. Qaamni kan kee dhiigaara barqumni kee tokko citee sirraa murameera. Ati ka haasoftu walta'umsa waliin hojjechuu walta'umsa waraanaa TPLF fi wobooti ka ati haasoftu sirraa xiinxala siyaasaa nuu kennita. Warra walii ta'uu hin dandeenyetu akkana walitti dhufee samtan ta'u. Bakka walii taatu walii taata. Strategic plan. Bakka walii taatutti walii taata. Bakka waliin taane waliin taanu. Amara nu fira nu godhemi. I'm sorry to say I don't use most of the time the word that called. Naftanyaanu yu fira nu godhemi. Abiyye naftanyaa kakayyoota ta'e namni lafarka harma irraa cire. Fira nu godhemi walitti dhufide. Isaaniif qabsaa'aa jirraami. So why not TPLF? TPLF at least Oromoon afaan Oromoo kan akka dubbattu. Wanni isin goote hedduutu jira. Wanni isin balleessite hisaaba herreega walirraa hin kafalatin hin qabna miiliyeenaan jabaa kenna dhabamsiiste beeka kenna waan isin nu goote. TPLF nuuf hojjattee osoo hin taane nu gooteerti. Kan nu goote illee harkuma hadha naftajaa jalan nu bulchaa jiru kana qabatte garasumaan nu dhufte. Ammoo maaliif walii galee woboo fi akkasii maaliif nafxanyaan walii galee reenuti maaf nafxanyaaf deemnee lollee duuna lola saree waraanni Tigraay akka barbaade nu ajjeesee nu booji'ee nu taphatee nu kolfee. Why? The same thing. Logic illee warra hin beekne. Namichi kun hin bada. Badeera already. Badeera hin jiru. Garuu isinummaan gaafsan gara taata akka taata rabbi nu haa agarsiisu. Wanni martinuyyuu akka malee jijjiiramaa jirti dhugaa rabbi. Sakandiin jijjiiramti. Daqiiqaan jijjiiramti. Isin gaafsan akka taatan. Yeroo taayee danda'a taa'ee sheekoo minilikii odeessan sani sheekoo fi maali jedhee siidaa maali jedhan sani hin haqnaa. Lammata akka waan san hin kaafamne goona jedhee bada sikkoo mandoo kaati jettu akaakayyuu keetiif ababayyuun kee harkaaf harma itti murame inni immoo kun kijibaa hin taane iyyuu sheekoodha jedhee achi barreessa ati immoo isaaf gabaasa goota. Alaqaa kiyya taayee hadha kana godheera hadha kana hiisiseera hadha kana ajjeesiseera hadha kana godheera jettee jala teettee isaaf gabaasa goota. So nasty. Dhugaa rabbi shame on us. Shame on us ummata ajjeefatee irraa ajjeesanii gumaa baafachuu hin dandeenye. Rabbii fi haasaa bicha rabbi sin haasa barsiisuu bicha kana bicha ka xiiqiidhaan bahee gumaa ilma isaa hin baafan. Taayyeerri waan nuun jedhe
girrisaani gaafa Jawaar Mohaammed hiine guyyaa takkatti nu bulcha hin seene omaan ungoone edaa dhuguma girrisaadha jedhe. Girrisaan girrisuma girriseetumaan hafe nuun jedhe taayee danda'a girrisaa. Yeroo maraa yeroo hundaa kan mootummaa kanallee jala seenee qirqirfatee pipipitii jedhu sikkoo mandoo ammallee irra deebi'ee an Oromoo gara biraa hin komadhus waan jedhus hin qabu. Let's be honest. Sikkoo mandoo kanatuyyuu yeroo hundaayyuu TPLF illee ashkara ta'ee kaasii achitti baadhatee uummata garuu immoo Arsii qulqullicha hin beeka homaan jedhu garaa kiyya haa bulchu. Tanu fakkaattee nu keessa guddatte. Tanu fakkaattee harka keenyaa nyaattee guddisnee jenne tanatu nu nyaate. Amma warri PP jala jirtanillee warri kijiba odeessitanillee please be quiet. Ijoollee keessa guddifadha. I know waan biraa optionii biraa Itoophiyaatti optionii qaban yoo bada hojii mootummaa jedhan sanirra ari'aman kadhattu ta'anii karaarra hafu kadhatanii jiraachuu. I know that it's hard. Namni maatii faa qabu wanni sun itti ulfaata. Garuu as baatanii hin haasa'inaa. Warri ijoollee warri dargaggoota ammoo baqaaf biyya alaa hin deemina rabbii jedhaati. Hin baqatina biyya ambaatittillee baqattanii kunoo waan taatan Saawudittillee akkana taatan Yemenittillee ibidda keessa akka gubate kenna baara keessatti galaanni qurxummiin kan nyaatu isin biyya hin baqatina biyya keessanii caakka galaa gubootti dabalama harkuma qullaallee ta'u itti dabalama uummanni Oromoo isinitti haa yaadu. Baqaaf hin deemina nugaa biyya keessan bilisoomsa irra jiraadha. Woboot dabalama yeroon amma kadhumaa ka jedhu yeroon wobootti dabalamu yeroo kana. Please gumaa haqa obboleessa kenna hayyuu kenna haqa inni nuu haqa lafa damarra deemutu dhabame haqa isaan baasa. Haqa isaa namni kun dhugaatu dhabame dhugaa kana barbaada. Kaan immoo wobootti makama yoo makamullee baattanii irraa xibaaruuf hin deemina. Marroon jaalmarroon waan godhu hin beeka. Isumaaf dhiisa. Gaafa TPLF fi woboon mo'atee Finfinnee gale uummanni Oromoo harka simatee harka dhahee simata ergasii waliin dubbata. Amma xalaata kana ofirraa buusa. That's it. Galatooma. I was so pissed off. Nagaan na jiraadha. Kanuma jechuu barbaade. Oh my God.